namni funyaan isa nyaate isa haxxifachiisu namni ijillee akkasumatti isa hoysiisu fuula kana guutuu rigeetiin gartee hoyxoon adda addaa haxxishoo isa godhachiisu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya viidiyoo gabaabaa kana keessatti har'a dawaa bareedaa tokko qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Viidiyoo kana akkuma jalqaba dhaggeeffatanii sheer gochuudhaan sana booda immoo dhaggeeffattu jechuudha hanga xumura. Daawwattoota keenya dawaan isin amma asnaar harka kiyya irratti gartanii na biratti argitan viidiyoo irratti argitan kuni dawaa nama dhukkuba ilkaan dhukkubu nama gartee saayinasiin itti jiruuti kan ajaa'ibaati. Barreeffamummaan isaallee kunoo dawaa saayinasii jedheeti jira barreeffamichi isaa. Namoonni saayinasiin fooliyaa adda addaa isinitti jijjiirame qilleensarraa yeroo duumessaa yeroo dhukkeen adda addaa isinitti dhaye yeroo uffanni keessan yeroo dheeraa isinitti ture saayinasiin gartee isin haxxifachiise akka malee mataa isin gartee ija kana isin ho'isee fuulli keessan guutuun dhiitee funyaan cufamee furriin akka malee keessa yaa'u namni gartee dawaa kana fudhattee akkanumatti xiqqoma funyaan kan jala dibachuudhaan akkatti jettee fuunfachuudhaan akka ajaa'ibaatitti fayyada. Dawaa saayinasii sadarkaa tokkoffaadha. Dawaa kana nu bira argattanii kun qiyaasan qoqqoodameeti jira. Dawaan kun dawaa kwaalitii namni ilkaan dhukkubbii ilkaanitiifis akka ajaa'ibaatti kan fayyadu yooma san achumatti fayyadamtee dhukkubbii ilkaanillee akka ajaa'ibaatti kan namarraa dhaabudha jechuudha. Saayinasii gartee akka malee dhabu kaamsuufillee akka ajaa'ibaatti kan dhaabudha. Kunoo asirratti inni mul'isa jira. Nama gartee dhukkubbii ilkaanii qabu nama gartee saayinasiin fuulisaa akkana godhe akkanatti mul'isa jechuudha. Kanaafi dhukkubbii ilkaanii nama qabuufillee akka ajaa'ibaa kanatti dawaa ta'udha jechuudha. Kanaaf dawaa bareedaa kwaalitii jedhe kan nu biratti argattu. Warri biyya kamuu jirtan nu dubbisaati keessa waliin mari'annee warri biyya keessa jirtan silaa akka ajaa'ibaatti argattu jechuudha inshaallah. Itti aansuudhaan ani yeroo hedduu mataan na dhukkubbii mataatiin qabaa bowwoo mataatiin qabaa warri jettan dawaan bowwootis kunoo akka ajaa'ibaa kanatti namni gartee dhukkuba bowwoo mataa qabu akka ajaa'ibaatti dawaa bowwoo bifuma gartee kallacha kanarra dibachuutiin funyaan jala dibachuutiin akka ajaa'ibaatti kan namarraa fayyu bowwoo mataa bifa ajaa'ibaatiin qophaa'eeti jira jechuudha. Kun dawaa bowwoo mataati. Mataa yeroo hedduu biizii tahee nama dhukkubu kan gartee akka qilleensaa tahee qilleensi nama dhahee yookaan immoo fuuraa garagara yaasee si dhukkubu isa kana galtee gargara mana kan keetitti dihaana godhattee xiqqoma kanatti kallacha kanarra dibattee hojjette hin fuursaa bowwoo si bu'aafachiisan bifa fuuzaatiin qartee qaama kan kee keessaa akka ajaa'ibaatti baasaa jechuudha. Kwaalitiidha. Dawaan kunillee dawaa gartee bareedaadha. Nillee nu biratti argama. Isaallee nu bira argattu jechuudha. Kanaaf daawwattoota keenya viidiyoo kana waliif qooduudhaan akka irraa fayyadamtan isiniin jenna. Itti aansuudhaan daawwattoota keenya namoonni gartee fuulli kiyya yeroo hedduu madaadhaa finniisa na yaasaa waan adda addaa na yaasaa jettan kunoo dawaa ajaa'ibaa isiniif qophaa'ee jira. Kun ammoo dawaa finniisa fuulaati akka ajaa'ibaatitti xoqoras muudii dabalatee gartee itti qara'amee maqriin akka ajaa'ibaatti kan namaa dhiyaatudha. Aslii jedha kun orjinaaliidha. Akka ajaa'ibaatti isaallee warri finniisa fuulli kiyya na gurraachatee fuulli kiyya finniisa na yaasee fuulli kiyya finniisa adda addaa qabaa jettan kunoo dawaa kana akka salphaatti nu biraan argattu gatii madaalawaadhaani isaallee nu biraan argattanii dawaa bareedaadha. Kunillee kwaalitiidha. Viidiyoo kana waliif qooduudhaan karaa tiktookiitiif karaa feesbuukiitiin hundi keessan walii qooda odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsi bilbila keenyaa viidiyoo kanarratti isiniif maxxana mata duree irra isinii kaamaa karaa kanaatiin nu qunnamtanii irraa fayyadamuu dandeessu isiniin jedha. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti.